Akkasii naa godhaa jettu ta'e sin amanuudhaaf jechuudha. Kayitii miilaaf mataan nu godhu dhiisa. Miila sin dhuggadhu ammoo mataa uggushan uggujjaa siin dhuggadhu. Xayyib ani eega miilaaf mataan nu godne sin amanne taakka ji isii bikka birootti hin jiraachisa. Atis mana kana keessa jiraatta. Kiraa isin lachuutu naa isin irraa kafala. Naa isin jiraachisaa miti. Guyyaa 5 isii biraan jiraadha. Tamam. Guyyaa 2 immoo si biraan jiraadha jechuudha. Torbaanii miti guyyaa 7tti guyyaa 2 si biraan dhufa. Guyyaa 5 immoo isii biraan ta'a. Akkasii Maal walii galee. jechuudha guyyaa 2 isii bira jira guyyaa 5 maarree maaltu kana fide gaa? Ana 2 gootee isii 5 godhu maaltu fide? Duuba akkas jechuun gaa. Wal qixaree wal qixa nu Saawwanni bira godheetu jiraata. jira. Saawwanni godheetu jira. No, ani Hanga akkana hin barbaadu. Amma osoo hin fuudhin akkana naan hin jirre bar osoo hin fuune bar gizee fuute naan jiika amma. Amma waan akkanaa nurraa dhiisiiti. Ani dhifama sii godheen jira. Boru fidadhu kootu ka'i deema amma. Ka'i boru fidadhu kootu ni aanaa isinii Ani godha. boru fidee deemni ani siin fidu haqaan sitti hima. Dhugaa walitti himan firummaan hin baddu jette Oromoo. Duba himadhu ree dhugaa sana dhifama An sii dhugaan godheen jira tiyyaa bar. an dhugaan tiyyaa yoo ati miilaaf mataan dhungatte dhugaadha. Jaartiin tiyyaa akkana miilaaf mataan dhungatte naatti araaraan tiyyaa sif fida. No, Intala namaati. ana mana Isheen tuni haadhaa fi abba qabdi. Haadhaa fi abba qabdi. Fira qabdi akkuma ati fira qabdutti jechuudha. Maaliif na sif fidee rakkina irraan fide? Xayyib waan ati yaaddeen si beekaa hin beeku. Ana mana Saniifuu dhageeffadhu. akkasiitiin hagetti. Ana mana dhageeffadhu. Mataa na dhungadhu itti himti. Mataa siin dhungadha. Yaa abbaa mana kiyyaa, yaa qaalii, yaa gaarii namaa. Mataa siin dhungadha. Lafa siin Miilaaf dhungadhu mataan azii. Azii azii mataa siin miilaaf mataan dhungadha. dhungachuudhaaf na dhageegaa. Halaas mataa siin Halaas dhungadhe miila miila dhungadhu. miila sin dhungadhu. Borummoo fidii kootu siin eegaa hayi. Bakka miilaa An amma miilaan dhungadhu. uggushaniin mataa si dhungadha azii. Uggushan boru. Boru maali? Boruu siif isii waliin kotta anaan hasni godha. Waan takka illee hin yaadin ani dhiifama si godhan jira. Ka'i ammaan tana deebi boruu Miilaan si wajjin dhungadhu sin kotta. jeebar. Miilas keessa hin naqin kaa mataa si dhungadhe ka'i kaa. Bakka miila si dhungadhu mataa marraa 5 si dhungadheetiin deemtee isii san fidda. Maa mataa shogushan dhungadhu. Na dhagee gaa. An kalaas na dhageeffadhu. Sadii hafe kottu. Na dhageeffadhu sin jee. An na dhagee isiin fidu yoo miilaan dhungatte isiin hin fida. An ammoo walii gallee jira. Isii fiduu baattee ati abbaa mana kiyyaatii miti an boru isiniin eega garuu hin hafin. Gosoota keenya irraa jechuudhaaf qabeetiin jira gammachuu ajaa'ibaatiin kutee boru ammoo gizee isaan dhufan harka bal'aa kanaanin qeebaluu ta'a. Walumaanuu laalla viidiyoollee amma marutti hin jira jeetti isin himne borullee akkasumatti irraan baree isinii galakkisa saniifuu waan hangammaan wajjin turtaniif hedduu tokko galatoomaa isiniin ja'a.